ijootiin isinitti himamu. Itoophiyaa keessatti gochoonni faallaa aadaa duudhaa fi safuu hawaasaa akkasumas faallaa seera biyyattii ta'an maqaa olaantummaa seeraa kabachiisuutiin irra deebiin raawwatamaa jiraachuun dhimma yaaddeessaa ta'ee jira. Gochi tibbana godina Gujii aanaa Adoolaa Reeddeetti ijaarsa seeraan alaa irratti tarkaanfii fudhachuu maqaa joon raawwatame gocha suukanneessaa ulaagaa kamiinuu fudhatama hin qabnedha ogeeyyiin seeraa. Humnoonni tikaa fi dabballoonni mootummaa hawaasa shororkeessuu fi hamilee dhabsiisuun abbaa irrummaatiin bulchuuf ta'e jaanii gochoota kanneen raawwatus jechuun qeeqane. Ijoo keenyatti aanuun hooggantoonni addaa naannoo Affaarii fi gareen hidhattoota ugugumuu jaamu haleellaa raawwataniin lubbuun namoota 350 dabruu hordofuun lolli itti fufee jira. Biyya Jabuutitti Oromoonni Affaartuun sun Somaalee lolaa jira olola joon baqattoonni rakkoo hamtuu mudachaa jiraachuun himamaa jira. Ijoo keenya birootiin walitti bu'iinsi daangaa naannoo Somaalee fi Affaar akka isa yaaddeessu Komishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa ibse. Komishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa ibsa baaseen balaa walitti bu'iinsaa kanaan miidhaa gama lamaaniin dhaqqabee adda baasuuf hanqina odeeffannoo qabaachuusaa ibsee jira. Nageenyi naannichaa bakka duraanitti akka hin deebiinii fi sochiin idilee naannichaas akka gufatee ibsee jira. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa komii loltuu fi meeshaa waraana naannoo Tigraayitti fe'ee jaamuuf deebii kenne. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa ibsa dilbata dabre baaseen himannaa meeshaa waraanaa fi loltoota naannoo Tigraayitti deddeebisuuf jiru dhugaa irraa kan fagaatedha jechuun haale. Dhiibbaan hawaasni addunyaa waraana Itoophiyaa keessaa dhaabsisuuf godhu jabaateeti jira. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin mootummoonni addunyaa waliin jiru jechaa jira. Beektonni akka jaanitti haalli kun humnoota alaa waraanaa keessatti afeeruudha jiru. Ijoo keenya xumuraatiin haleellaa doonii irraa kan lubbuu namoota lamaa galaafateen Israa'el Iraanitti quba qabaa jirti. Ministeerri muummee Israa'el Naftanaali Bennett haleellaa kana kan raawwate Iraan ta'uu sirriitti hin beeka yoo jiru. Teheraan gama isiitiin haleellaa kanaan wal qabatee homaa akka quba hin qabne beeksisuun fedhii biyyattii eegsisuuf garuu daqiiqaa tokkoof illee duubatti hin deebi'u jetti. UK fi United States ammoo Israa'el deeggaruu yaada kennanii jiru. Hayyengaa daawwattoota OMN oduun ijoon saatii tanaaf qabanne san gammaatti daawwattanidha. Babal'inni oduu tanaa oduu teenya tan idilee keessatti istiidiyoo teenya tan hoornerraa galgala kan isiniif dabru ta'a.